waa'ee dinaamoo yookaan alterneetar ilaalla. Dinaamoo yookaan alterneetariin motorarraa chingaadhaan oofamuudhaan annisaa makaanikaalaa yookaan sochii kana annisaa elektirikaatti nu jijjiira jechuudha. Annisaa elektirikaatti jijjiiruudhaan konkolaataa keenya irratti annisaa elektirikaa provide nu godha jechuudha. Annisaan elektirikaa kun konkolaataa keenya hojjechaa jira taanaan annisaa elektirikaa marayyuu kan nu deessu dinaamoo yookaan alterneetarii kanadha jechuudha. Dinaamoo yookaan alterneetariin kun faayidaan isaa inni karaa biraa baatirii konkolaataan keenya annisaa inni gadhiise sana yookaan luus godhe sana maal godha? Deebisee akka inni ga'een godhuuf chaarjii nu godha jechuudha. Kanaaf yeroo tokko tokko baatirii ayidammiram jedha yookaan baatiriin inni da'uu jedha. Sababiin isaas dinaamoon keenya sirriitti annisaa elektirikaa gadhiisee baatirii sana inni da'u taanaan dinaamoo keenya ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf dinaamoon kun rootarii fi istaatarii kan jedhamu jira. Wanti naannoo sun elektiroomagneetik gochuudhaan maal godha? Annisaa elektirikaatti jijjiira jechuudha. Kanaaf konkolaataan keenya erga ka'ee booda annisaa elektirikaa marayyuu annu dhiyeessu alterneetarii yookaan dinaamoo kanadha jechuudha. Whereas baatiriin konkolaataa kaasuuf qofa fayyada jechuudha.